Namni gariin qara'ee marraqamaa, ani immoo ilmoo jalaan marraqame. Yoo waa qara'anii marraqamuu, yoo waa ilmoo jalaan marraqamuu, lamaanirraa lama dhabuun ammoo kasaaraadha. Fayyaadha. Guyyaan har'aa akka maatitti illee nuuf guyyaa gammachuuti. Guyyaa Suheeybii seenaadhaan Yuunivarsiitii Odaa Bultumirraa kan eebbifame. Guyyaan kun akka maatitti illee akka hawaasatti illee guyyaa gammachuuti. Baga gammaddee jechuun barbaanna Suheeybini, baga Rabbi si gammachiise. Barnoonni har'a itti eebbifamte kun ka duraati malee ka boodatii miti. Eebbifamiinsa hedduun as booda tarreetti ka jiru akka tahu yaadallee qabnaa, kana hawwinaa. Akkuma namni hundinuu beeku, namni waan Rabbi isa beeksisuun qophaawee bakka itti mirqaana qabu, barnoota itti isa hawwii qabu baratee, waan saniin deebi'ee hawaasa isaa, ummata isaa fayyaduun faayidaa bira dabree galata yoo sawaaba waan Rabbi irraa itti argatanii jechuudha. Ijoollonni har'a asii eebbifame hundinuu akka ilmaanitti baga gammaddan jechuun barbaada. Galatoomaa, jazaakumullahu khayran, gammachuu guddoo daangaan qabne nu dhagayama, walumaanuu baga gammanne jechuu barbaanna. Allah barakaatu. Isinis daawwattoonni keenya, obboleeyyan keenya, hedduu galatoomaa jenna. Har'a guyyaan guyyaa gammachuuti gaayii gammachuu tana akka bakka tana dhaqqabnuuf irratti Rabbi waan kana nu milkeesse, Rabbiin nu gargaareeti. Itti aansuudhaan immoo haadha abbaa keenya kan amata dheeraa kana nurran laffa'anii asiin nu gahaniin galatoomaa jennaa. Isinis baabaa, hedduu galatoomaa. Har'a hunoogaa laffaatii amata 16 barateen namni huccuu tana kaayata. Akkasii huccuun kabajaatuun isiniin malee namni biroo hamaltuun hin jiru waan ta'eef narraa qabaan jechuu barbaada. Mazhaba birooti. Hin dalagu mazhabni kun. Hin dalagu hin jiru. Akkatti kaasan qabdi. Egaa odoon qara'iin eebbifamne akka taatu laalladhu ati. Dubbii birootii qaba. Hoogaa nuti eebbifamne, isin akka taatan isittuu beeka. Achi of Kana baaftuu sumaan qabu. Kun wanna maal jedhanii? Kun asirratti historydha. Digrii duraa ka baranneen barumsa seenaatiin itti fufa fuula duraafis insha Allah. Kun jalqabaa fi irra xiqqaa waan addunyaarra milkeessineeti. Yoo Rabbi umrii nuu kennee, fuula duraafis kan ummata Islaamaa mataa ol qabachiisnu, isinis mataa ol qabachiisnu taha. Waggaa dheeraa kana nun laffaatanii asiin nu ga'uu keessaniif hedduu galatoomaa. Isinirraa barre gaaromina, isinirraa barre wajji jireenya, isinirraa barre sabaaf sablammii wajji jiraachuu. Akkasuma sihi kana barsiise tartiiba jiru jireenya jaynummaa sirraa hin bare, lubbuu takkittii qaban diinal Islaamiif morma kannuu isinirraa hin bare, akkasuma diinal Islaamiif for free bibalaash dalaguu isinirraa hin bare. Kana hundaaf hedduu naa galatoomaan jaa. Maal jettan isin mirraqaa haroo kana? Mirraqaa irraa ani namni gariin qara'ee marraqama. Ani immoo ilmoo jalaan marraqame. Yoo waa qara'anii marraqamuu, yoo waa ilmoo jalaan marraqamuu, lamaanirraa lama dhabuun ammoo kasaaraadha. Kanaafuu insha Allah baga gammadde jechuun barbaada Suheebi. Haalli inni barattoota wajji itti jiraataa ture, haalli inni barsiisota wajji itti jiraataa ture, hawaasa naannawa Ciroo wajjin itti jiraataa ture, waan inni barate ol santu irra na gammachiise. Hawaasa dhufe keessatti ashaaraa qabaatu, namaa wajjin wal ta'ee jiraatu, kuni barnoota har'a inni ittiin eebbifame irra daran haala saniitu irra na gammachiise. Ganallee fuula durallee hariiroo namni hawaasatti gabba'uu deema, hawaasa wajji jiraatuu deema, hawaasa tajaajiluu deema. Wanni har'a sinqeeffame kun har'allee wajji itti fufee, baga gammaddee jechuu barbaada. Baga guyyaa kanaan si ga'ee, nutilleen baga gammannee guyyaa kana agarree. As boodallee ijoollota hedduu jiru warra dhaqqabee eeybisee hawaasaaf kennu. Nuti ijoolleen teenya numa guddifna malee ijoollee hawaasaati. Gaafuma xiqqoorraa kaaftee ilmaan hawaasaati. Waan dandeenye goonee, waan barsiisuu dandeenyu barsiifnee, achi booda ilmoo hawaasaati jechuudha. Oguma guddifnullee ilma hawaasaa guddifne. Ilmoo nuti wanni irraa qabnu yoo jiraate maqaa nuu yaamu qofa. Maqaa nuu yaamu, abbummaa nu himatu qofa malee guddifachaan islaamaaf guddifne, ummataaf guddifne, hawaasaaf guddifne. Walumaanuu baga gammanne jechuu barbaada. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Huccuu tana gaa isin laffaatanii harkatti, namni garii sagantaa irratti uffata. Namni garii huccuu tana gaa'una kana sagantuma bareechuuf uffata. Isaan immoo laffaanii uffatan. Amata 17 namarratti dadhabu jechuun waan laafee miti. Itti fufa fuula duraaf. Ka harfii isaa deddeebisu wallaziina wallaziina walaqad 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 ee miskiina wallahi. Qur'aanni guyyaa qiyaamaa manguddoo ta'eet nama isa qara'u kanaaf manguddummaa fuula Rabbii dhaabbata. Hanqinni tokko tokko yoo namatti argame, namni kun keellaa garirra qabame, Qur'aanni manguddummaa ol ka'ee dhaabbata ture. Naa dhiisi Rabbi, namni kun nama kiyya na wajji kufee ka'aa ture, ana saahibni isaati, yaa Rabbi naa dhiisi jedhe. Agartee laal baabaa kiyya. Hadiisa biroo keetti nabiin almaahiru bilqur'aan, namni qur'aana qaceellotti qara'u, bareechee qara'u, maahir jedhaniin ka muuxate jechuu, qaraatii qur'aanaa keetti arrabni isaa loqodan qabu, qur'aana maasha Allah godhee qara'u, haqa isaa guutee malaayikota kabajamoo Rabbi biratti tahan wajjiin taha qubsumti isaa jee. Namni immoo qur'aana qara'u ka wayatata'ta'u fiihi, ka harfii isaa deddeebisu wallaziina wallaziina walaqad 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 ee miskiina wallahi. Qur'aanni bara akka lula namaa bar nama itti taphata, nama garii beeke, nama hin beekne ni lula. Harfuma takka ju'uudhaaf laal akka lulattee jirta bar akkana akkanaami laafaa seete dilli walaqad ju'u sun bar akkana gidaara mataa dha'uu deemaa bar. Harfii takka irra deddeebi'uu maaltu fide? Wallaziina wallaziina wani ju'uuf ka isa duraa santu dhibuu jira. Ka wallaziina duraa bar wallaziina hin dhibe, namticha ka wallaziina dura jiruutu ka'uuf dide. Idan dirqama wallaziina irra deebi'uu qaba. Wallaziina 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 jaata. Namtichi kunillee lahu ajraani, mindaa lama qaba jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Hanga qara'ee fi hanga itti ta'abe san jabeenya isaa santu ilaalama. Guyyaa tokko suman kuffisa. Turrullee numa urra jette jaan bombii muka gooti afaan xiqqaa sanii, yaa bombii, yaa bombii muka guddaa kana teessee qarraf qarraf godhuun maal hiika? Turrullee numa urraa jette je muka. Bombii mee afaan xiqqaa sanii muka guddaa kana kajeeltu, nuti quraanuma laafaa kana Rabbiin gaara nutti godhe. Rabbi bombii sin hanqisin boo, an gabaabdutti wanni sin jiru. Ta biroo ofirraa dhiisi. Akkana jedhaniin qur'aanni hadiisa أبي أمام الباهلي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. من قدو تيغو يا قياما ما دفا هدرا قرآن قرأ جئ دام سقود ummataaf duuba. Iqra'u Zahraweyn, iftu suuraa iftuu lamaan qaraa, Baqaraa fi Aala Imraan. Zahraweyn jeen taa iftu jechuudha. Ifaa duniyaadhaa jee yaame. Albaqaraa qaraa, Aala Imraan qaraa, guyyaa qiyaamaadhaa gaaddisa fakkaatanii, duumeysa fakkaatanii, yoowaa'u tuuta gartee shimbirroodhaa taa garee shimbirroo gareedhaan barartu. Bineensi gariin kopha kophaa bararaa beekaa, garee uumee, tokkummaa uumee wajji bararuu jira. Akkatti bareedu gartee jarri sun guyyaa qiyaamaa jarri lamaan kun akkana dhufanii tuhaajjaani an ashaabihimaa, namticha Albaqaraa qara'ee fi Aala Imraan aadaa godhate kana irraa moroman jedhe dhaabbatanii xabaqa abukaattoo ta'itu dhufan. Ta'uun qabu, namni kun nama qur'aanaati, nu qara'aa ture, wajji turre, dubbiin kun isan fakkaatu. Manni isaa mana jannataa ta'uu qaba malee ibidda ta'uu hin qabu. Abukaattoo jarri. Rabbiin subhaanallah manguddummaa jara kanaa abadan numa qeebala. Manguddoo dhufteetuma argattu malee hin galle jarri kun. Manguddoon garii badhabdee nama galti babaa. Tun fuutu malee hin galtu. الله ربي يا جبا خالق أولانا جبا يا جبا جبا صداني كموت انتسان قداني.